ummanni tuulama waan qabdanuun biiroo sana ofirraa buqqiftu jechuudha. Lama keessa dhala. Gaha yeroo wal shaffananuu fi yeroo wal dhiisanu ijoollee danuu biyya namaatii qabdu. Sini kana yoo namni biraa Oromoon biraa sini wajjin hin birmanne isin akka tuulamaatti lama keessanirraa biiroo mucaa kana xonqaa'ii bira geessisiisee sababii rakkinaati biyyaa baatee geessanii rakkinaa biyyaa baatee budaadha jedhamtee farra jaftee xonqaa'iin farrajee jennaan ajjeefamte kana gumaa mucaa kana warruma biiroo sanaan baatu jechuudha. Wanni dhufte dhuftu bakka isaa qoradhe waa hunda irra ga'ee jira. Dhageessanii bakka isaa qoradheera ni buqqa'a. Lafeen abbaa keessanii irratti camerra taa'ee intala keessan ajjeessee wanti inni deebi'ee hojjetatuuf hin jiru. Dhugaan isin itti hima. Kanarratti wal biraa gala. Anaaf isin asirratti wal biraa galla jechuudha. Habiba ጋር እንዴት ነው? ሰዓቱ ደርሷል። ችግር የለውም። ያለውን ነገር እዛ ትሰማላችሁ። ተገላለች። አዎ አቡ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰዓት ደርሷል። ይመችሻል እናቴ። ተገላ እንደሆነ ምንም አትጠራጠሩ። እንደተገደለች እህታችሁ ምንም ነገር አትጠራጠሩ። ግን አይሰሙኝም እነሱ እንጂ ቢሰሙኝ mucayyoo kana eengaddarraa hojjedhee ture viidiyoo ishee beektu hundi keessanii waa'ee biyya kana keessatti yookaas biyya Saawudii keessatti xonqaa'een mucayyoo sana yoo qaltan ijoolleen keessan lamaan isiniif fayyiti jedhee Mubaarak Musammaallee boohaa ture. Biiroon biyya sana keessa biyyi mucayyoo kana tuulamaa natti fakkaata. Biiroon achi keessa cufamuu qaba maal jee Mubaarak sagalee ta'aa ture. Har'allee Mubaarak waa'ee mucayyoo kana dhiisee taa'ee guyyaa eengaddaa waa'ee ajandaa haadha manaa isaarra ture. Argisiis ajandaa jijjiiranii jiran mucayyoon kun dagatamtee jirti jechuudha. Garuu suuraa ishee hojjechiifatanii biyya keessatti akkanatti gadda taa'uu jiranii. Reefi mucayyoo kana ammallee waan galli natti hin fakkaatu. Hin gallee hin owwaalamtee jedhamte. Kanaaf callisi natti fakkaata. Mubaarakisi kunoo maatiin ishee suuraa ishee hojjechiifatanii akkanatti gadda mucaa isaanii taa'uu jiranii. Reeffa sin agarree mucaa isaanii sin agarree meeqa du'anii jechuudha. Biyya kana keessatti baay'een keessanii namoonni Saudi Arabiyaa yookaas biyya Saudiitti kana jarri biyya Musliimaati, biyya Makkaan argamu, biyya amantaatiin beekamu, xonqaayin achi keessa hin jiru kan jettan baay'een keessan ni jirtan. Ani afaan kiyyaan kaleessa galgala Arabittiin asoftee jirti intalli jaartii kana jechuudha. Otuma teenya haasawaa jirru xonqaayin biyya kana keessa jiraayii jedhee gaaffii dhugaa dubbachuuf sagalee waraabu tarii rakkoon irraan geessuu danda'a jedhee sagalee ishee waraabu namantanis namanu bantanis rabbiin arga. Xonqaayin biyya kana keessa jira jee gaafa wallaahi hin jira naan jette. Xonqaayin biyya kana keessa hin jira garuu haraam akka Quraanni nama xonqaayii akkas waa tokko namatti hojjetu morma irraa gati jaa. Kanaafuu nuti hin xonqollu malee xonqaayin biyya kana keessa jira jettee maaf siniin jechuu barbaade tokko engadda koomentii kee jalatti biyyi kun biyya amantaatiin beekamtudha. Biyya Makkaan jirudha waan ta'eef xonqaayii hin beektu waan kun waan dhugaa miti jette koomentii naaf barreessite. Dhugaa dubbachuuf biyya amantii miti biyyuma kana keessa osoo wanti barbaade yookaas immoo biyyittii sana keessa rabbitu gadi bu'ee biyya sana keessa jiraachaa jira osoo jedhamee arabni waasi gochuun ishee waanuma hin oolle. Mucayyoon kun kan wareegamtee fi xonqaayin jedheefi malee achiitii yookaas immoo yeroo biyya ishee irraatti ufte miti kan ijoolleen sun dhalatte kan isinii galuu qabu. Ergi isheen dhuftee miti kan ijoolleen dhalatte baay'een keessan carraa an qabdu ka mucayyoon carraa abeetti akka jettanii koomentii barreessitan fa'itu jira. Mucayyoon dhuftee reef waggaa tokko fitti beek. Ani walumaa galatti ijoolleen gara Saudii dhuftan isaan dhufina biyyuma Saudii kana bakka walumaa galatti hin dhufina bakka biiroo umti Saudiitti ergu kun osoo cufame Itoophiyaa irraan dhugaa rabbii isin jedha maaliif mootummaan birrii isaati waan ta'eef hin cufu biiroo. Daldalaanis immoo birri isa nyaata waan ta'eef hin dhiisu erguu ijoollee. Isi yoo iftan biyyuma Saudii kana ufu miidiyaa baay'inaan fayyadamaa jirtu. Biyyi kun maal akka nama gochaa jirtu arguu jirtu. Ijji bifinji ijaan akkanatti ilaaluu jirtu bar miidiyaa irratti. Keessaafuu ijoolleen amma miidiyaa fayyadamuu jirtani.
eenyu akka ajjeefame eenyu akka qalame maal jechuun dur soba bar duri abaluun biyya abaluun akkas ta'e jedhanii jecha argaa turre har'a garuu ijaan argina bar waa arabni gochuu ijaa agarra arabni waan fe'ee gootu ijaan mucayyoo kana shintibeetii keessa reeffi ishee harkifamu agarreessin Filipiinii fidanii Filipiinitu reeffa mucaa kana fe'e mucayyoo akkana bareeddu kana reeffa ishee bakka bishaan ho'isu agartaniimi bakki bishaan ho'isuun dhuguma reeffa namaa baata jettanii yaaddu mucayyoon askiyatti ufajjeefte jedhaniiti kan isaan fannisan beeki. Siigalee mucayyoo har'a dagattan kan har'a mucayyoon kun dagatamtee jirti bar guyyaa eeggadda mubaarak illee irraa maraate ummanni irraa maraate habiibaan sunillee maraate dhugaa isheen baafna jedhani amma dhiistanii jirtanii jechuudha dhugaan ishee sin baane dhugaan silaas eessaaf ba'a miti nuti ijoolleen biyya arabaa dhugaa nuu baasaa miti an dhugaa rabbii keessaafuu ijoolleen sa'udii kana keessa jirtan rabbi sinaa eegu ijoolleen haraaree uftan rabbis isinaa eegu isinis of eega waan arabni mana sana keessa waan arabni fayyadamtu yoo ijaan agartan hin taa'ina garuu mucayyoon kun xoomii hiikaa oolleetu ishee ajjeefna naan jedhanii akkas jedhanii naqaluuf deeman hin bada jettee ergisheen baddeeti beeki namichi illee poolisii waan ta'eef ka deebisanii mana sanatti ishee deebisanii ishee wareegan ijoolleen keessan isinii fayyiti yoo akkas gootan kan namni jedhee lafaa ka'ee si wareeguu jechuun maal jechuudha arabaaf aarsaa kaffaluu arabaaf wareegamuu jechuun maal jechuudha mucayyoon uf jijjiiruuf biyyaa baatee gaafa arabni immoo akkatti albeetiin itti taphattee siigalee dhiiga ishee angalaafte seexana sana xoorte bara akka seexanni sun dhiiga sana dhugee ijoolleen sun fayyitu siigalee akkatti ijoollee isaanii fayyifatanii keenya immoo wareeganii jechuudha maal isiniin jechuu barbaada kadu'e takkaa du'e reeffi mucayyoo kana owwaalameera maaliidha akkas ta'eera sana ta'eera jettanii duultanii hundi keessan zim jettanii teessanii maatiin ishee garuu agarraatti illee zim jedhanii teenye suuraa ishee hojjechiifatanii gadda ishee ibsachuu jiran ka darbe mucayyoon kun biyyas galte asittis owwaalamte tokkuma garuu warri reeffa arganii garaa haa kutatanii xiyyaarri yoo deemu haati xiyyaarri wayne mucaan koo hin duune ta'inna xiyyaarri amma ufe mucaa koo fide ta'inna inni amma darbe mucaa koo ufe ta'inna intalla abbaa abaluu galte hankoo sin galti ta'inna duuti sun soba ta'inna jettee haadhittiitu qara ilaalaa hafaafi'a reeffi biyya gala malee asitti reeffa kee si baalaa si buusanii kukkutanii si nyaatanii si gubanii abidda keessa si kaanii ati takka addunyaa kanarraa deemte waan ta'eef reeffi biyya galee dhiisee faayidaa takka hin qabu si galee garuu ijoolleen addisiifuu jirtan mucittiin kun beeka wareegamte uftee waggaa tokkotti baay'een keessan amma maal jettu beektani amma ani fakkeenyaaf biyya kana keessa jira Saawudiima kana keessa waggaa meeqa jiraadhe kana beektan na beektanii annama biyya kana keessa waggaa 8-9 ol jiraate warra akkasiif ani aamsa aamaan jiru warra as keessatti qancaree maalummaa arabaa beeke irratti unuuf aamsa aamaan jiru beeken keessaafuu warri waggaa 3-4 ol fixan viidiyoo keeyyuun dhaggeeffateen isin hin fayyadu dhugaa rabbii isinii jedha garuu ijoollee addisii biyyaa ufuu jirtan ijoollee cucurree reef biyyaa bahuu jirtan waan arabni gootu fakkeenyaaf kuta wayii cufamee kuta yoon siniin jiru amma mucayyoon tokko hin gadda kunni wayii tokko cufaa jira lubbuu baduu jette akkas miti bakka itti bineensa xooramu yoo agartan yoo waa takka agartan hin taa'inaa mana sana keessa si galee anoo abbaa koorraa lafa gurguree dhufe anoo haadha koorraa lafa gurguree dhufe anoo maatii koo akkas gochuu dhufe hin jedhin bayi mana sana keessa haati kee abbaan kee gaafa ati duute akkasuma suuraa kee hojjechiisanii naannessu malee waan takka waan si godhan qaban dhugaa rabbi isin jedha abbaan kee yoo inshaallah lubbuusaa gurguree maasi ergeeran ta'in gali gara biyya kee habiibti dhugaa rabbi baay'een ijoollee hancinqamtu qoy waggaa tokko hojjetadha qoy jeshan hojjetadha jettee mana seexanaatti galtee wareegamti mana sana seentaami waan takka ija keetiin argita shakkuyyuu jechuun arguyyuu miti shakkite taana hin taa'in mana sana keessa bakka ati wareegamuuf teessa mana sana keessa eenyuuf hojjetta birri eenyuuf ergita birri atoo duute eenyu itti jiraata haati kee abbaan kee biyya arabaa kana keetti waan takka waan si godhanii hin qaban rabbi tokkicha yoo ta'e malee walaa biiroo kee walaa mootummaa kee walaa haadha kee abbaa kee yoo rabbi si baase malee atis yoo of baaste malee biyya kana keessa rakkoo cimaa jira keessaafuu Saawudiin kun gara baddeetti.